وأحبوا أهل بيتي لحبي رواه الترمذي. حديث ترمذي أديس خيستي أرجمان ربي صلى الله عليه وسلم كان جان أحب الله جا ربي خيسن جالت هذا مالف لما يغضوكم به من نعمه وانني أنني نعمة ربين إسنيف خنين. Wanni namni waa jaalatuuf nama isaaf tola oole namni ni jaalata. Rabbirra namni tola nutti oole hin jiru. Rabbiin waa hunda keessatti eega nu uume tolaas jechuudha. Dura dursoo ni'matul iijaad argamsiisuudha. Ilma namaa kana hundaahu Rabbiin osoonii fi namni takka isaan mari'atee asirratti argamuu qaba. Ilma abaluu ta'uu qaba. Intala ilma haati tiyyaas intala abaluu ta'uu qaba. Abbaan kiyya ilma abaluu ta'uu qaba je'ee namni iyyannaa itti hin galfatini Rabbiin nama kana hundaahu uummate. Saniif ni'matul iijaad argamsiisuudhaaf nama godhee beeyladaa godhee kan nu uumin nama godhee nu uumuudhaaf ni'imaa duraa guddoodha jechuudha. Ni'matul iijaad. Eegas boodaa'oo imdaad waan ilma namaa kanaaf barbaachisu hundaa'u isaatu guuteef tan dhuunfaa isaatii fi akka waliigalaattis Rabbiin waan silaa ilma namaa kana hundaafuu barbaachisu kan guute isaatu guuteef. Ni'imaa hammana hin ja'amne ni'imaa dhuunfaa haa ta'u ni'imaa waliigalaa haa ta'u ni'imaan waliigalaa hedduudha kan akka aduudhaa hundinuu namni Rabbitti amanee fi kafares kan keessaa qooda qabu. Ni'imaa akka aduu halkanii fi guyyaa wal jijjiiramuu waan namni namuu waan facaafate murachuudhaa jechuudha. Namni waan gaarii facaafates gaarii murachuu waan gaarii dalaydus sumaaf deebiti. Ni'imaa akkasii ni'imaa aqliidhaa kun hundinuu ni'imaa qaama fayyaa namaaf godhuun kun hundinuu qananii isaati jechuudha. Qananiin kophatti Rabbiin ilma namaa kana nuuf kenne takka ilmi namaa duniyaa tanarratti isa beekee Rabbii tokkichaaf ajajamee olaantummaa Rabbii firrattis mirkaneessee lafarratti illee mirkaneessee jiraachuun ni'imaa guddoodha. Haa ta'u ni'imaan Rabbiin nutti dhangalaase waan lakkaawamee dhumuu miti. Waan lakkaawamee dhumuu miti. Yeroo takkatti sakandii takka keessatti qananiin jechuudha Rabbiin ilma namaa kanarratti dhangalaase yoonii fi kan lakkaawamtu taate lakkoofsa roobaarra hedduudha. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها يا ربي. وإن تعدوا نعمة الله نعمة نعمة تكا نعمة ربي تكتي يو خلقوا فتنتاتي يو لكويتن هندمتو نعمة ربي تكتين. وإن تعدوا نعمة الله نعمة تكا نعمة ربي يو لكويتن هندمتو. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها لكويني فتو هندن دينيو جودا. Sakandii takka keessatti qananiin Rabbiin nurratti qanani'ee lakkoofsa roobaa kan lafatti gabbuu sanirra hedduudha. Akkaataan onneen ilma namaa dhiiga itti dabarsitu itti raabsitu yoonii fi kan laallu taate namni itti dhaqqabee Rabbiin agarsiise waan san wanni san faafrikaa addunyaan tun guutuu yoo walitti qabamte dalaguu hin dandeenye ta'a. San qofaa miti ni'imaan fayyaadhaa ija kannee ijaas fayyaa ni'imaa qananii Rabbiin namarra dhangale nama ni'imaa ijaatis qananii ijaa faayidaa ijji qabdu nama dhabee beeka. Kan fayyaatis nama fayyaa dhabee beeka. Kan gurra dhabees qananii gurraa isaaf beeka jechuudha. Galata gurraa isaaf beeka. Kan miila dhabe waan miilli ta'e isaaf beeka. Kan harka dhabe saniif beeka. Saniif duniyaa tana keessatti maal nuun ja'a nama isinii gadi ilaalaadhaa duniyaa keessatti. Yoo ati fayyaa guutuu qabaatte nama fayyaa hin qabnee jira. Yoo ati qaama guutuu qabaatte nama qaamni irruu jira. Kan hunda laali yeroo takka takka mana yaalaatis dhaqiituma laali. Haala namni keessa jiru. Qooda ni'imaa Rabbiin nurratti qananeessanii beekuudhaaf ni'imaa akka ati qabdu ka hin qabne hedduutu jira. Akkuma gurbaan aaree maal dhabuudhaan qabeenya maallaqa dhabuudhaan aaree yaa Rabbi ati huccuma takkittii tana na beeytaa miti hoofirraa takkittuma tanaa siifiin dhiisaa je'ee ka'ee darbee sanumaahuu hoggaa deemu Rabbiin suuraa namaatiin itti ergee namni tokko kan waan silaa inni huccuu darbeef san maali qabeenya maallaqa guddaa kan maal keessatti hidhaa guddoo maallaqaa itti fidee bar maallaqa kana eessa deemtaa maallaqa guddaa akkana jennaan nama ija hin qabnee jira saniifin ijaan bituu deema jennaan. Ija tiyya naaf gurgurtaa jeen. Ija tiyya moo jeen hin gurguru jeen. Nama miila hin qabnee jira miila naaf gurgurtaa jennaan hin gurguru. Miila kiyya moo qabeenya kanaan hin gurguru jeen. Nama harka hin qabnee jira harka ni gurgurtaa hin gurguru. Gurra hin qabnee jira hoggaa ni'imaa Rabbiin isarratti dhangalaase kana itti lakkaahu hin godhu jeen. Hin godhu jee hoggaa. Eegana if keessa deebi'ee yaa Rabbi dhiifama jee. Towbadhe jee gama kee deebi'ee jee. Edaa ni'imaan ati qananii ati narra dhangalaaste waan lakkaawamtee dhumtuu miti. Qabeenya qofa qananitti laalla ilmi namaa maallaquma zaahiraa kanuma keessa jiru san qofa. Sun balaa namatti tahuu mala. Garuu haa tahu ni'imaan sun waan ilmi namaa tolche waan ilmi namaa tolche san dhabuun gad-aantummaadhaa miti. San arkachuun ammaas olaantummaadhaa miti. Wanni guddaan qananii Rabbiin nurra dhangale. Bar arra namni mana yaalaa jiru waan takka hin hawwu qabeenya feete moo maal feete jedhanii fayyumaan fedha siin jedha. Akkasuma kan qaroo dhabe agartuu dhabees maal feete duniyaa tanarraa yoo jee guyyuma takka torbaan takka qaroo argadhee duniyaa tanarra jiraadhee yoon du'e seenaan qabu siin jedha. Hammam takka qananiin Rabbiin nurra dhangala'ee nurra dhangalaase nurra qanani'e waan lakkooynee fixuu dandeenyu miti. Saniifi Rabbii keessan jaaladhaa jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti ahibbullah Rabbii keessan jaaladhaa jee limaa yaghduukum bihi min ni'amihi qananii inni isinirra dhangalaasu tanaan tanaaf jecha jaalachuu wanni ilmi namaa waa jaalatuuf keessaa takka nama tola namatti oole xabiyaarraa ilmi namaa ni jaalata. Kan isa tola oolee fi nama biraatti illee nama tola oole ilmi namaa ni jaalata. Kan Rabbirra tola nutti oole eenyu jira? Hin jiru jechuudha. Tola akka Rabbiin nutti oole eenyuun nutti oole? Waa hundaan nu uumee nu tolchee eegasii aqliis kan yoo ati aqlii qabaatte bar kan aqlii hin qabne meeqaa jira kan akka keetii kan sirra silaa hayyuu kan sirra jabaa kan sirra beekamaa kan sirra bareedaa kunis ni jira tanaas ni qabdaa ati waa hundaahu ni qabda jedhee ilmi namaa kun qananii rabbii san keessa waan rabbiin ni'imaa rabbiin nurra dhangalaase nuuf kanne san laallee rabbii keenya jaalachuu saniif akka rabbiitti kan nurra qanani'e hin jiru. Akka rabbii kan jaalatamus hin jiru jechuudha. Namni kun hundinuu meediin eenyu? Meediin Allah. Eenyu tolche? Isaa tole, rabbii tole. Uumuma namaa kanaa bareechee ilma namaa akka ol ka'ee deemu. Akka beeladaatti hin uumne. Yoo lakkaawame qananiin rabbii waan lakkaawamtee dhumtuu miti. Saniif alhamdulillah. Warra qananii Rabbii isaaniitis beekee Rabbiif galata galchu Rabbi nu haa godhu. Maal jedhan hadiisa keessatti hadiisa kana keessatti ergama Rabbii. Ahibbullah Rabbii keessan jaaladhaa jedhan. Limaa yaghduukum bihi min ni'amihi. Qananii inni isin irratti hin oolu. Wa ahibbuunii jedhan ammaas ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Naas jaaladhaa jedhan. Maaliin? Lixubbillaah. Rabbiin na jaalataa isinis na jaaladha. Jaalala eenyuutiin jaalanna? Rabbiin jaalate bara. Namni Rabbi jaalate waan Rabbi jaalatu hunda ni jaalata. Ergamaa isaa ta'u Rabbii jaalate ilma namaa kana keessaa filee caalchisee jechuudha. Ambiyoonninis nama isaan Rabbii miti. Garuu Rabbiin ilma namaa kana keessaa caalchise. Akkuma dhagaa keessaa ziqiya caalchisetti Rabbiinis ambiyaa ilma namaa kana keessaa file. Ergamaa keenya immoo sayyida godhe jechuudha. Isaan kana hundaa'u irra caala ambiyaa. Irra jaalatamaa gama Rabbiitti. Habiibullah sallallahu alaihi wasallam. Jaalala Rabbiitiin isa Rabbii jaalate jechuudha. Rabbii jaalate gaafa Rabbii jaalate. Waan jaalala namni ni'imaa Rabbiin isarratti oole keessa gallallaalee Rabbii isaa jaalate. Akkasuma nama Rabbiin jaalate jaalala Rabbii keessattis namni sadarkaa ergamaa Rabbii dhaqe hin jiru jechuudha. Uumaa Rabbiin uume kana keessa irra caalaa khalqii, irra jaalatamaa khalqiidha jechuudha. Irra filatamaa khalqiidha. Irra gaarii khalqiidha jechuudha. Ashraful anbiyaa khalqii dhiisi anbiyaa irraa irra caalaa irra filatamaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbiitu isa jaalate. Jaalala Rabbiitiin isa jaalachuu. Anis jaalala Rabbii saniin na jaaladhaa jedhe. Namni Rabbi jaalatu ergamaa Rabbii jaalachuun waan hafa hin qabne. Eenyure? Habiibullah, isaatu jaalallee Rabbiiti. Rabbiitu isa jaalata waan ta'eef isaas jaalachuu, lubbuu teenyaa ol jaalachuu. Tokkoon keessan hin amanu jee, guutuu imaanaan argatu jee, hanqaan ani lubbuu isaatii fi ilmaan isaatii fi waa hundarra isa biratti jaalatamu. Saniif jaalala Rabbii, jaalala waa hundarra jaala itti aansee jaalalti ergamaa isaatis akkasuma jaalala waan hundarra jaalte. Uumaa Rabbiin uume kana hundarraa isa caalchisnee jaalachuu, lubbuu teenyarra, ilmaan keenyarra, maatii teenyarra, haadha abbaa keenyarra, obboleeyyan keenyarra, jaartii teenyarra, waa hundarra Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad inni irra jaalatamaa ta'u, jaalala Rabbiitiin isaas jaalachuu. Wa ahibbuunii lihubbii, lihubbillah, jaalala Rabbiitiin na jaaladhaa jee hadiisa kana keessatti. Sadaffaa irrattoo, wa ahibbuu ahla beeytii, maatii tiyyaas jaaladhaa, ahli beeytii tiyya jaaladhaa, ilmaan kiyya jaaladhaa. Ahli beeyti nabii, ahli beeyti nabii jechuun ilmaan Faaximaarraa, akkasuma Hasanii fi Huseen jechuu, isaanirraa dhalatan, hortee isaanii san hundaa'u ahlul beeyti jedhaniin. Ahlul beeyti maqaama zakaa keessatti Banuu Haashimii fi Banuu Muxxalib jechuu. Isaan kun nama afur turan, Banuu Abdushamsii fi Banuu Noofal turan. Banuu Abdushamsii fi Banuu Noofal fi ilmaan abbaa tokkoo turan, akaakuu argamaa Rabbii. Garuu isaan Banuu Noofalii fi Banuu Abdushamsi ahlul beeytii keessa hin seenanii, sababaa isaan ergamaa Rabbiitii wajjin dhaabbachuun turre jaahiliyyummaa keessattis. Ahlul beeytii keessa Banuu Haashimii fi Banuu Muxxalibii seena jechuudha. Isaan kana ammoo ahlul beeytuma tana keessaa hoo bil akhassi warri qaceelloo seenu eenyu? Ilmaan Hasanii fi Huseen. Isaan kanaas jaalala tiyyaan isaan jechuudha. Qul laa as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurbaa jedhan ergamaan Rabbi. Bar ajrii isin gaafadhu. Maatii isaa namni ergamaa Rabbii jaalate isaan jaalachuu waan hafa hin qabne. Maal jedhan? Wanni hundinuu abbaa jala deemtu fakkaatti. Isaanis bar maatiin ergamaa Rabbii, ergamaan Rabbiitis ergamaa Rabbii kan ta'e Rabbii file, Rabbii caalchise, Rabbiitu irra caalaa halqii godhee jaalate, saniif jaalannu. Maatiin isaatis, ahlul beeytii isaatis akkuma isa irra caalaa godhetti irra filatamaa sayyida halqiidhaa kan uumaa kana uumaa Rabbiin uume hundarra caalchisetti, maatii isaatis, hortee isaatis hortee caaltuu Rabbiin godhe jechuudha. Kun nam tokko irraa shaaruu hin danda'u. Kan nam takka illeen caaltomminaa fi ulfina kabajaa guddina maatii ergamaa Rabbiitiif Rabbiin kanne namni tokko irraa mulquu hin danda'u hanga guyyaa qiyaamaatti. Akkuma ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga guyyaa qiyaamaatti irra caalaa halqii booddee ambiyaa ta'etti, maatiin isaatiis maatii hundarra caalchifamtuudha. Rabbiitu caalchise. Maal jaaniin? Naahwii keessatti taabi'ul marfuu marfuu jaaniin. Wanni marfuu'a jala deemtu isiinis marfuu'uma taate jechuudha. Taabi'il marfuu marfuu jaan. Taabi'il makfuud makfuud jaaniin jechuudha. Taabi'il majruur majruur jaaniin. Wanni hundinuu waan jala deemtu sani. Ulfinni isaanii ulfina ergamaa Rabbiitiin. Ulfinni ergamaa Rabbii maali? Jaalala Rabbiitiin. Saniif ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni jecha sadi qofa. Rabbi jaaladhaa waan inni isinirra qanani'een. Anna jaaladhaa qananii maal jaalala Rabbiitiin. Maatii tiyya jaaladhaa jaalala tiyyaan. Namni isa jaalatu aalii isaa hin jaaladhu yoo jedhe san dogoggora. Jaalalti isaa irruudha. Maal qabdi? Madaa qabdi. Warra Rabbiis qananii Rabbiin irratti qanani'e keessa gallallaalee Rabbii isaaniitis jaalatee, ergamaa isaa irra caalaa khalqiitis jaalatee, akkasuma maatii ergamaa Rabbiillee jaalatu Rabbi nu haa godhu. Hadiisa itti aanu keessatti maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Qaala birruu aabaa'akum tabirrukum abnaa'ukum wa'iffuu ta'iffu nisaa'ukum. Hadiisun hasan rawaahu Xabraanii. Hadiisa Xabraanii odeessa keessatti kun hadiisa tola haadhaa fi abbaa gama sanitti nu kaasa. Maal jaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam? Birruu aabaa'akum, haadhaa abbaa keessaniif tola oolaa jaan. Birruu aabaa'akum, isaaniif tola oolaa jaan. Yaa Rasuulallah, maaliif haadha abbaa keenyaaf tola oolla? Birruu aabaa'akum, haadha abbaa keessaniif tola oolaa. Birruu aabaa'akum, tola oolaaf. Birruu jechuun wooma tola jaame hundaa'u godhaafi. Jechaa fi gochaanis birruu aabaa'akum tabirrukum abnaa'ukum. Tola hoggaa jennu maali? Birruu aabaa'akum, haadha abbaa keessanitti tola oolaa. Jecha gaarii ja'an. Arraata gaarii deebisaaf, deebisaa gaarii deebisaaf. Gocha gaarii isaaniif dalagaa waan silaa tola jaamu ilmi namaa gocha tolaa kan ilmi namaa dalagu hundaahu isaaniif dalagaa. Tola san hundaahu kan gochaan namni dalagu tola ilmi namaa gochaan godhu godha. Tola ilmi namaa arrabaan dalagus dalagaaf jedhan. Isaaniif oola. Birruu birri jechuun tola lakkoofsa hin qabne kan hammana hin ja'amne. Tola akkasii san hundaahu haadha abbaadhaaf godhaa jira. Birruu abaa'akum isaanitti tola oola. If gaqqabaaf bar haadha abbaa keessan if gaqqabaaf. Maali badhaasa maal qabna yaa Rasuulallah hoggaanii fi haadha abbaatti tola oola. Tabirrukum abnaa'ukum waan biraatiif sitti hin fakkaatinii. Maali? Haadha abbaatti tola ooluun. Tabirrukum abnaa'ukum. Ilmaan keessanitti tola isinitti oola. Yaa nama ilmaan ilmoon akka tola itti ooltu barbaaddu. Tola ilmoo teetiin barbaadin eenyu keessa barbaadi? Haadha abbaa kee keessa barbaadi. Ilmaan akkasii ta'uu fadhan. Akka silaa ilmaan kee sii ta'uu feetu. Eenyuuf tahi? Haadha abbaa keetiif tahi. Birru abaa'akum tabirrukum abnaa'ukum. Eenyutti tola isinitti oola? Ilmaan keessanitti tola isinitti oola. Kamaa tudiinu tudaan. Ati haadha abbaa keetiif tola ooluun isaanii gaarii dalaguun jechaa fi gochaanis eenyu akkuma ati isaaniin dalaydu san ilmaan keetis si dalaganii. Waan ilmaan keessii ta'uu barbaadan haadha abbaa keetiif tahii ati ma. Aljazaa min jinsil amal. Waan murachuu barbaaddu eenyuuf haadha abbaa keetiin dalage. Hogguusuma sii dhufti jechuudha. Birrul waalidayn. Birru abaakum tabirrukum abnaa'ukum. Yaa nama dhiiraa ta'es dubartii ta'es waan silaa ilmaan keetirraa sii ta'uu barbaadan eenyuuf ta'i isaanumaaf ta'ii khalaas hin barbaadin bakka biraatti. Karaan gabaabaan ilmaan kee sii qajeeluudha. Ilmaan kee gaarii tahuu umrii dheerachuu yoo barbaadde. Eenyutti tola oolii? Haadha abbaa keetitti tola oolii. Haadha abbatti tola ooluun takka. Ilmaan rabbi sii kennuudhaafis maal taate? Namni isaan kaddamu, namni isaan tajaajilu, namni isaanitti tola oolu rabbiin ilmoonuma kennaaf. Eega kenneef yoo maal kennaaf? Yarzuqu birraa tola ilmaaniiti gaaddisa ilmaanii nama san teessisa gaaddisa hoggaa jennu caayaa ilmaanii haadha abbaa caayaa teessisnaan ilmoo kenneefi ilmoo san qajeelchaaf.